Maaloo dhiifta, maaloo dhiifta. Niitiin makkiyaatti kan mucaan irratti gattee deemte galgala waliin gungumaa bulan jedhani. Anoo maaluman godhee fuusisee sitti hin qabbanaa'u, heerumsiisee sitti hin qabbanaa'u, ijoolleedhuma koo kana wajjin gubadha. Inni kabajamtoota daawwattoota seenaa obboleettii xiyyaa ashkaraabbattuu laala. Weeni. Salaam jedhi. Kottan nyaanna, akkam jirtu, nagaa keessanii? Buna dhugnaa hin nyaanna. Waan ta'e intiniidha. Kuni kan intiniiti, kan xiqqoo kamiti? Maal hojjechaa jirta? Kan sukkaara qabate keekidha. Murii daabboodhaan. Maal? Ehee, daabboo koo noon jiru. Kotta, kotta, keekii muranna. Happy birthday to Maqaa Yesuusin laa. Happy Kotta birthday to you. Qursii bunaa. Kinoo bunnis jira, qursiinis jira. Daabboo fataffatiin kaatama. Kanuma Gurshi jara ofiif nyaatti du. Dura ofirraa buusanii nama qanqee buusan ibid. Saayinii fudhattu atam. Ol qabee daabbicha akkam. Diqaala dhaabuu eessanan nyaadhaa jara. Ijoollee diqaala meeqa qabdi? Diqaala meeqa qabda? Diqaala 3. 4 malee ishii takka fa'a. Ee, hangandaanatti dhuftu tokkos jirti, 4. Waraabaan jiru kana tuqxee homtu. Ee, kuna waraabaa jira. Nyaatati buna keessa, buna keessa keessa fudhadhu. Ela, kotta. Suusidhaaf immoo isin jedhamee midhaan dhugamu bunichi. Bocha diqaalaan kee deemnee. Biyya mangistii jechaa. Oye, ati amma biyya ormaa kana akkamitti ilaalta? Ariifidha moo ariifii miti jettu? Maaloo jara koo, hudduu salaaxa nu baaste. Maal gaarummaa nama tokko hin qabu. Osoo nyaattus gattee kaattaa. Otoo otuma mana fincaanii jirtu iyyuu fincaa'aa kaattaa. Waan biyya ormaa maal gaarummaa qabdi? Biyya ormaa akkami? Ati si biratti maal fakka, maal jettee yaaddame amma biyya ormaa maal jetta? የምድር ሳኦል፣ የምድር ሲኦል፣ ሳሎን miti, የምድር ሲኦል የላይኛው ሳይሆን ማለት ነው። Ishi gaafa biyya keessa jirtu akkamii, har'a amma erga dhufte immoo akkam? Gaafa biyya keessa jiru qabaan na dadhabee eessanan biyya sana ga'a jedhee. Bakka obboleetti kiyya kanallee lolaanii arrabsaanin ture. Gaafa nas dhufummaa kan hubata marqaa hubataa targaa. Ijoollee, obboleettii kiyya kun buna dhugaa jirti, ilaala. Ilaa, kootta, buna dhugdaa sanuu buna biyya keenya. Ila. Itoophiyaa coffee. Ila, kinoolaan uu yaa rabbi. Indaatti gaggalaabbataa. Kotta, kotta, kotta. Aboolii. Aboolii irra jirra, aboolii. Ila, ani itti jabanaan keenya iyyuu irra gate malee. Innaa buna dhugaa jirra guys, kotta buna dhugaa. Obboleettii ashqaabbattuu takka faana. Ashqara. Ila, ila. Keessa jedhii dhugi anchi. Nante awara my Your mama happy. Ah, Daisy. Your mama happy. Isa. Because Kotta, kotta. Inni dhugna buna laa. Ilaa, ashqaabbattuu tana namni dhirsa, namni niitii barbaaddanis keechan na dubbisaa. Anuu laa hin tuqamne. Eh, ah? Ila, hin tuqamne, laala kinoo laa. Kanarratti hin beekama jedhan laala. Buna kee keessa fudhadhu. Kana kana fa'a. Eh, dumbu. Duraan siniira xiqqoo xiqqoo. Naa obboloota koo qaalii, obboleettii xiyya faana buna dhugaa jira. Ani lombociin iyyuu hidhii hattuu tantanii na fakkaatte. Kunoo laala. Sagu. Mee kamtu seenadha, kamtu kami yaan jedhe tokko kanaan duraas. Namni fungee fuudhee idimee idimee muluu jira tala. Ee, namni isinirraa fudhatu hin jiru. Ishee kana bichaa noottaa waan dhuftee. Milikkitni illee jira. Tikikkidha, nagaa jedhiin obboloota kiyya qaqqaaliidha. Obboloota kiyya qaalii, akkam Kiyya. jirtu? Keenya lamaan. Nagaa keessanii jirtu, akkam jirtu? Oh, qoy, shaashin ofirraa hiika, maali inni har'umallee ofirraa hiika. Kinoo laal, addaggeessa fuun beektu. Adda garara adda raraaban malee taqa. Inni akkam jirtu, fayyaa keessanii, nagaadha? Kotta buna dhugnaa, mana maatii jirra. Bunaaf nagaan dhabinaa. Obboleetti kiyya faana wal argine, tokkittii kiyya. Buus minni. Minni. Minni ayyaanni hangafaa si gaafata. Qilximii fi abbaan kaarroo kana. Ni milkaawwani maalan godha. Numta lafee, numta lafeene. Yaa Waaqa na baasi kaa. Dhibbaan kaaruu fixee ta'e lafee. Eenyuati? Niqqiluu dhayi. Maali? Niqqiluu kamtu si nyaa? Maal namane? Maal nagatee heera kuufi? Ani ganda soddaa keessa naqaba waamicha. Maal waamicha? Kanattuu garaa naa radis na dhee. Maal anaan dhaqeessi maal seera? Maaloo akkamii waliin deemna kabajaa na qabi har'a. Waamicha sin jenne maa bara sin jenne maal wata mana bira? Maal rakkina qabaree soddaas walumaan qabna hin qabna walumaan qabna hin jenne? Kanatti maaltu itti guuta si guutate amma kana keessaan odoon seena ciisee amma kun ol kaa'anii itti guuta. Yaada guddatanii garaa yaada guddata maal garumatti onnaa kana. Nyaattu baay'ee? Baay'ee baay'ee nyaadhu. Muraa meeqa si gaame muraa meeqa jedhan? Muraan kun immoo maali muraa jedha sanniis tokko tokko na yeroo kaan baay'ee onnoo jedhani. Shanca shanca jaara nyaadhu. Biddeen shan. Biddeen shan. Giddu galeessa meeqa nyaatta? Hoo gama baase biddeen 9 yookaan 10. Baay'ee. Uumayyoo haadha. Hin nyaattu? Na cufe. Si cufe gogoddee nagartu laa xurummoo ishee. Namooma hoo baay'ee kasaan jedha waa nama. Guyyaadhuma iyyeetti qoqqoftaa armi gabbina sanii malee. Hin nyaattu kaa? Hin nyaadhu baay'ee. Ee hin nyaattu. Mee deemi. Abbasaatiin kun si kan lafa karkarsiisu suuraan ta'e deemi bira. Maal abbaa keessaree? Maal taate? Namitti. Namitti. Karaan isaa dheeraadha jilbeenfachiisaa jabaa. Kaayyoo waan salphaa miti dandeettii cimaa qaba. Addunyaa kana keessaa kan daandiin isaa ulfaataa ani yoon taa'ee yaadu kaayyoon natti fakkaata. Kaayyoon furtuu hundaatti ka'umsa waan hundumaa salphaatti hin danda'amu bira ga'uun gonkumaa. Karaan isaa dheeraadha jilbeenfachiisaa hadhaa hanga ittiin jedhanirra hanga ofiin jedhu ga'a. Isa kaaniif tolaadha simachuudhaaf salphaatti daandiin kaayyoo dhiphattuu huraal ilmoo fakkaatti. Waan baay'ee of keessaa qabdi. Gaariis yoo ta'e hamaa. Kuustuu dhandhama dhaawwaati mijantuu dhala namaa. Kaayyoon hadhooftuudha kuustuu wanta baay'ee. Feetu lubbuu baasti kaan immoo ittiin fayyee. Karaan kaayyoo dhiphaadha qormaanni isaa danuu. Baranni nama gane homtuu namatti naanu. Guyyaatu dukkanaa'ee mogolee nama buusa. Jallaatu karaa dalgaa yakka namatti kuusa. Ifumatu dukkana halkan namatti ta'a. Ilmatu horma wajji lolaaf namatti ka'a. Gaaffiitu deebii dhaba. Rakkinatu baay'ata. Sammuu kaayyoo mo'ate nama gowwaa fakkaata. Osoo beekuu cal jedha. Ba'aa ulfaataa baata. Ogummaa osoo qabuu gati dhabaa fakkaata. Dudduubarra manni isaa tellaa namaa dhumarra. Fakkeenya nuyiif ta'u taatee mul'atanarra. Wallaalaatu erga ta'uuf gaditti lakkaa'e. Cal jedheetu jiraata nama maan beekne ta'e. Kaayyoon kun hadhooftuudha danda'atu soorata. Rakkinni isaa guddaadha nama cimaa mo'ata. Galmi kaayyoo fagoodha bira ga'uunsaa cimaa. Mee wanta fala ta'u waan xiqqoon isinitti hima. Erga kaayyoo qabaattee yaadde hundaan milkaa'u tole jedhii fudhadhu wanti barbaade ta'u. Hundayyuu haameen jedhi hin muufatin obsuu kee. Wallaalummaan si caalee beekumsa kee dhoksuu kee. Hundumtuu jijjiiramee yoo siif hin taane gaarii milkaa'uuf waa qabdadhu hanga humna kee yaali. Mandara wallaalaatti lafa hin buusin kaayyoo kee. Gaara gooteen lakkaa'in hacuucamuuf yaaddoo kee. Yoo yaadni kee milkaa'uuf jaarraa sitti lakkaa'e dubbiin si keessaa maddu namatti yoo hadhaa'e carraa dubbachuu dhabdee yoo taate dhaggeeffataa qooda milkaa'uu keetii yoo si godhan eeggataa ati kaayyoo kee beeki ga'umsa galma keetii warqeenuu kan beekamu qoramee ilaalameeti. Qormaanni yoo baay'ate bakkeedhaaf mana keessaa obsaan keessa turuun kee cimina kee addeessa. Quxisuun si dudduubaa yoo siif ta'e geggeessaa akkamittiin hin jedhin kaayyoo kee fashaleessa. Hojjetaa gaarii ta'e beekaa kaayyoon hoogganu ogummaa qabaachuudha dandeettiin olaanu. Yoo yaada ol adeemuu diinagdeen kee quucare yoo doofaan karaa duubaa loogiin dhufee si tare milkeessaa kaayyoo keetii yoo dhabde fira gahaa dhiisii obsumaan taa'i gaaf tokko galma ga'a. Daddaftee abdiin kutin dadhabbiif harka laatte jijjiiramni dhabamus hanga humna kee kaatte adeemsa kee kaleessaa of hirkaan godhin kantu kaayyoon guddaa ulfaatte boqonnaa namaan laattu. Kaayyoo kee haqaan qabin tureessi micciirte karaa dhaabbachuu yaali wanta darbuun jijjiirte ciniinnadhuutta deemi hanga bira geessutti hin qabamin wallaalaa waan arge odeessutti hanga galma kee geessee uffee jettee teessutti sammuu keen tole jedhi bakka inni si geessutti. Karaan kaayyoo xurooftuu rakkoof dukkanooftuudha. Biran gaga'anitti immoo furmaanni isaa obsuudha. Erga kaayyoo waan baay'een keessi ishee xuraa'aadha. Dhandhama kan hin qabne mi'aan ishii bushaadha. Daandiin ishee uraal ilmoo keessi ishii dukkanaa. Namni arge biraan ga'u garaa obsuu danda'a. Tole jedhi hundayyuu garaa obsaa horadhu. Wallaalota si qeeqan maamila kee godhadhu. Kan si qeequ yoo dhabde kaayyoo kee irraa hanqatta. Inaaftuu kee hin jibbiyyoo soo haamilee argatta. Atis kaayyoo kee sana bira ga'uu yoo yaadde, abjuu kee ganamaatti milkaa'uu yoo barbaadde, uffee jechuu yoo feete kaayyoo kee bira geesse, xoofoo hirmaachuu qabda wallaalaa wajjin teesse. Galmi kaayyoo fagoodha bira ga'uunsa hamaa. Kaayyoo keessatti argama miidhanaan dhala namaa. Namni kaayyoo ogeessa hubataa waan hundumaa. Rakkina dhufee darbuuf harka hin laatu gonkumaa. Ati kaayyoo keef obsi waan hundumaa jalatti. Waan darbu wal jijjiirtee harka hin kennin karaatti. Abbaa ogummaa ta'e of jijjiirachuuf kaadhu. Sammuu kee amansiisii kaayyoo keetiif jiraadhu. Faadha.